Wiki, sa galing ni Rap, para galing Rap.
Guyyaa kana arguuf warra akka koo sabdamtanii waamicha misgaanuuf biqiltuu kabajanii yeroo nan argamtanii dhugaadha baay'ee bareedduu yeroo akkasittiin teessanii guyyaa gammachuu kana baga nagaan geessanii. Kolfaa wacaa taphadhaa kan jettanii maaf teessu harri guyyaa addaatii ol utaalus ni dandeessu. Achi fiigaa malee kan jettanii taayinaa namas ta'e bineensaaf lama ta'uun seerumaa seeraa fi rakka bajee hundumaa guuttatee misgaanaatu fuudhaa biqiltuutu heerumaa waldaatu heerumsiisa paasterii jaarsoliitu eebbisaa kanaaf akka olfeesee qee isin waliin taphadhee kanaafan iyyaa jiraam sagalee ol qabadhee misgaanaaf biqiltuun isin lachuu jaalalaaf laattanii beenya baga gammaddan jenneerra gammachuu keessan keenya waliin jiraachuuf jettanii baga gootan waliin firmaa baga gammaddan jenneerra hirmaattonni bitaaf mirgaa maatii hiriyoonni warri jirtan gammachuu miinzoliis dabalatee baga gammaddan jedhaanii haa ta'u cidha gammachuu waaqni uumaan cidha keessan cidha gaarii haa taasisu gammachuudhaaf kolfi keessan diina keessan kanaasisu waliin bulaa waliin turaa waliin horaa waliin raagaa waliin warra dhiiraaf durbaa ta'a waloraatii dagaagaa ifaati fagoota argamaa akka ibsaa tulluu gaaraa gaa'illi keessan haa ta'u akka biraamiif saaraa jaalala malee dagatee isin gidduu seenii jibbii waliin jaarraa dhibba bulaa ni xiqqaata waggaa dhibbii biqiltuu jaalala kee onni isa takka jedhaani gammamma biqiltuu jaalala kee onni irratti nama argee ergan akkuma tasaa of keessatti si arge akka daa'ima xiqqoo harma haadhaa dharraate guutummaan jireenya kootii sumarratti rarraate dhugaalee dhugu eeguunan baasuu beelanan oolchu nyaanni qaamaan of waliin taa'es kan goosidira yaanni homaa walii wal'aalee dhi'uuf bari'uu lafaa si dhabee marmaramee halkanii guyyaa rafaa suphituu caba lafee hirkistuu mogolee koo jireenya koo borii dhaabbiif dagalee koo abjuu koo bara dheeraa mul'ata koo gurmilkaa'u dhoksaa gola onnee koo isan boriif ol kaa'u godaannisi koo bara danuu miidhamni koo onneef kalee hin fayyuun madaan kan koo baruu harka keetiin malee millannaan ija keetuu sammuu keessa na dhufa simboo seeqannaa keefan
sagantama siif kufa gubadhee guggubadhee akka sadeen sunsuma hiraaleen daandii soqaa kophaan aadee gunguma namatti hir'uu fakkaattus hir'uu homaayyuu hin qabne anaaf ati guutuudha guutuu homaan hir'anne deddeebi'een siin jedhaa siin jaalladha lubbuu koo addunyaaf tokko taatus ati anaaf kuma tokko. Daandii galma keetiirraa siif jechan shammarmaaree haadhaaf abbaa koos dhiisee bakka kee dooree jawwaree manarratti jaarradhu onneen kiyyas keetiidha addeessa koo naaf ta'i ani siif pilaaneetiidha. Miidhaga kee dubbachuu fi jechoota addaa tarreessee qopheeffadhee waraqaa qalama koon barreessee jedhee gurratti tasaasee misgaanaan butiibsiif kaardii bitatee interneetii guuttatee daboos kadhatee beeku kophaasaa buusee baasee yaadaan addunyaa booree kiraan abuuree kiraan kee godhee beeka isheekuma bilbiluuf sababii ishee quqqubee. Maal kana qofa seetu gaafa gaa'elatti seenuuf jireenya laattee jibbu telefoonaan dubbisuuf waxii waxatee fixee abidda dhaamse se'ee isheekuma dubbisuuf janjana isheekuma janajjanuuf kutaa ciisichaa seenee siree irratti jib jedhee utuu kophaa barooduu wattiin booda nyaatamu gubatee haara baasuun itti si balaa biddaafoo ergee hin waamamu akkas faa jedhee biqiltuu qalbii hate diyaamandii yoon dhabeesi isa gatiinsaa cimaa onneerraan si jaalladhaa jilbeenfadhee sitti himaa kaleessa jilbeenfateef. Utuu onnee si laadhee sagal kufee si cabuu garaan kee amma kana natti jabaachuu qabu. Kennaa waaqaati malee jaalalli qabu cubbuu onneerraan si jaalladha tolee naaf jedhi lubbuu amma moositti bagumaan si fuudhee beetti maayama. Fuula ishee ilaallaan biiftuu ganamaati hojjaa ishee ilaallaan agadaa humnaati ani kanan dhiisu kun dhala namaati. Dhangaa jaalala dhugaa mi'eessitee jiruu koo gameettii haadha manaa tokkee koo yaa biqiltu iji kiyyasi malee guyyaa har'aatii jalqabee durba biraan argitu godheera. Waamee kosoo jedhanii dhaga'uu diddee abbaa manaa kee gootee gaadha ofirratti na muuddee kaleessa qofarraa gaafa laalu dhaabbadhee durumaa si fuchuu dhiisuu kiyya gaabbee mil'uun ija kee naaf soora qalbiitii ati kennaa kiyya badhaasa rabbiiti uumama kee tolchee kan sinna badhaasee galatan galfadha waaqan tola saasee jechuun karaa moogeessee yeedaloo yeedaleessee saawwa hamtuu taasisee soogidda harraabsisee kiyyoo kiyyeessee qabee qaadee cimteessee harka kennachiisee akka fuudhee galee gaawwaddaatti eebbisiise. Isheenis jaalala isaa akkas jettee yeroo mirkaneessituufi yaadni kee natti hidhamee waa'ee koo homaa yaadu anoo xiqqoo kolfinaan ofii nyaata barbaaddu agabuu bulchin garuu baakoo ni yaaddofta galma koo faana eegda dhufa koo gaafa argitu immoo na hammachuun tarreedda. Dhungattee na simatta maaliif turtee naan jetta fedha koo na gaafatta anaafoo dhagagatta ani tokko dhiphannaan kan kee dhiphuun kudhanii fuulli koo dukkanoofnaan ansi jalaa callisnaan deebiin kee himmaanii jaalallinni kan sobaa bubbulee jibba dhala kan kee garuu dhuguma eeyyee sabara baraa jettee eebbiteef. Erga bubbulanii ilmaan godhatanii giiftiin mana sugaa buleettii boo kanattu urgooftuun okoleen ishee xuwwee baqsaan bishaanii guutuu waan hundaa ta'ee sumni kee isaanis galaana bayyaa ta'ee misirroon kaleessa giiftiin har'a madachaa lakkuu deesse gaaddatti gangalchaa. Gorsa harmee ishee biyyarraa gorsa si erganiiru harmee keetu si dhaame kamisa eegumanii jimaata galuun golfaa argaa namaa balleessa akka dhukkuba golfaa bultiin jijjiiramuu akka dallaaloonii bulee hidhadhaa akka nyaata foonii ilma abbaa qabeenyaa otees ilma mootii utuu kolkol jechaa hin bahin mana kootii gorsa koo dhaggeeffadhu tarii boriif si fayyada qaroominaan nyaatamtee hin gatiinsa fufaadaa jaalalli durumaa jiraa wanti haaraan hin argamne anis jaalladhee darbe garuu kan akka kee hin argamne atis mee yaa dhala koo wanti ani siin jedhu qabdee karaa tafuun kee dhugaa rabbiitiin fedhuu siin jedhan armeenye. Ini pun buat kau bukan ibu juga ni juga. Kau gara-gara dulu mati dia mani wali awal kau colan. Isata kerana jalan. Simpan challe sena ka, simpan cacap sena ka. Memang madabde nama gafat teli ka nani sena kerana jadi. Gafu mana fute jurunat tidak be. Abasan kapamu kun sit kan sitina kabe jadi.
Inni model saya kana jiran dursi tunaan jedhe ani sin jaalladha amma maal rakkadhe maaloo maaliif amma taati si baadhaa jedheen isheen immoo na jibbisiifteetti jiruun taa'ee hin kaffalu aarsaa si waliin isin jiraadhu gayaa baaramaa jaarsaa jetteen yeroonni sagalee fudhate akka himachuu godhuga anatu hojjetee fidee manatti siif buusaa achi ollatti naasa'ee ayeen lafa si buusaa ilaalaa isheen cal jette sagalee qabbaneeffatte tole erga jettanii kaboo cabsuu manna walii abboomamne walii galuu wayyaa isinis yeroo raftanii narraa galangalinaa na hammadhaatii ciisaa walweessuu dirqamaa anis har'aa kaasee gooftaa koon isiniin jedha abboomamnee jiraan akkuma Abrahaamiif Saaraatte. Amma immoo anaaf Dastaatu bara 2015 eebba muuziin irratti eebbisan tokko gaafa sana qophii godheen dhufu asittis isiniif ta'a. Yaada ta'ee yaada Dastaa barreeffama sana. Eebba jaarsoliiti amma immoo kan isaanii eebba aadaa Oromoo akkuma wal qabatan qabadhaa Tiyaagaa qabadhaa Rafaa Abjuu qabadhaa Adeemaa Milkii qabadhaa miilaan lafa qabadhaa harkaan waaqa qabadhaa yaadaan rabbii qabadhaa coqorsa dachaa ta'a odaa dagaage ta'a akka biqiltuu misaa akka bakakkaa ifaa goobana irraa ta'a halkan keessa na ifu cirracha waash ta'a hammaaraan isin fideen madda walaabuu ta'a waraabaan isin fideen jaljeessa bikkoo ta'a qomaaf dugdatti baadhaa bona hongee of qalaa ganna bakakkaa hamaa safuu qomoo qabaadhaa kan hortan irra aanaa gaara gafantaallee ta'a biyya hundatti mul'adhaa biyya Oromiyaa ta'a bal'adhaa tulluu cilaaluu ta'a guddadhaa rooba nagaa ta'a jiidha magarsaa maasiitti nagaa ta'a qotaa gombisaa guuttadhaa dallaatti nagaa ta'a tikaaluun galfadhaa waan waaqni jibbu jibbaa kan inni jedhu jaalladhaa uumaa isaa mararfadhaa eebba isaatti boqodhaa dhiirgee bubbulee ta'a dhiirgee buburree ta'a babbareedaa mul'adhaa adamoo iddoo ta'a darbattanii dhabina boroon gabbina ta'a beelaaf dheebuun argina dhugaadhaaf tulluu ta'a goomataan isin hin argin akkoo fakkaatu harkaa waliin ta'a dullooma kan adeem isiniif hadagalu kan maseen isiniif hadalu kan gube isiniif haqabbaneessu kan rarra isiniif haguusu qullubbii tumuu muxuxiinumuu tokkoo gada'uu tokkoo gadda'uu isin haawwachuu ani kanuman jedha kan waaqni jedhe immoo kan kana caalu isiniif ajeebu kan qopheessee isiniif qopheesse Abrahaamiidha eebbifama.